sagantaan keenya gara xumuraatti daawwattoota keenya mee amma immoo gandaa keessa jirrutu isinittiin himin dura waa'ee uffannaa aadaa oromoo anarra uffadhe kana waan tokko tokko haasofna warri beektan beektu si yaadachiisuuf warra hin beekne immoo aadaa keessan beekuun dirqama waan ta'eef waan tokko tokko waliin haasofna kanan harkaa qabu kun siinqee jedhama siinqeen waraana dubartiiti kan kun immoo kan ofirra harkatti kaa'adhee jiru kun immoo saqqaa jedhama saqqaa booranatti dubartiin kaa'attu dubartii ilma deesse utuu haasofnu uffannaan har'a uffadhe uffannaa aadaa oromoo booranaati kanan harkatti kaa'adhe kun micciirraa fi meetaa kunis kan irreerraa qabu meeta jedhama kan mataarraa ani qabu kun immoo haguuggoo jedha booranni kanan gurratti qabu kun immoo gurroo akkasumas kan morma kootti jiru kun imuu jedhama imuu kan kaa'attu dubartii abbaa manaan irra jiru dubartii abbaa manaan irraa du'e mormi ishee kun duwwaa ta'a kunis akkasuma imuudha kanni gatiittii irra buufadhee jiru kun kan irra keessaa garbisaar jedhama kanan jalatti uffadhee jiru kun immoo amma godaatti kan jiru jechuudha guntii jedhama guntii garbisaar jechuudha uffannaan an uffadhe kun egaa gara ganda keessa jirrutti immoo deebina gandi kun oromoon duratti ganda jaajaa jedheetu kan maqaa moggaaseef yeroo ammaa kana gandi kun bihera tsigee jedhameetu kan waamamu naannoon bihera tsigee kun duratti jaajaa jedhama egaa jaajaan kun asii ka'ee duuba kunnoo amma gama sana ga'utti jaajaama jedhameetu kan waamamu akka moggaasa maqaa duratti oromoon moggaase ganda jaajaati sirba sinaffeerra sirbi nuti har'a sinaffeerru immoo gaas uffannaa aadaa oromoo booranaa isin daawwachiisne qofaa miti kan dhiisnu sirbas kan